Ashamaa harka fuunee hordoftootaa fi daawwattoota keenya kabajamoo fi jaallatamoo akkam jirtan nagaan keenya bakkuma jirtanitti simbira haa ga'u isin jechaa hordoftootaa fi daawwattoota keenya oduuwwan jajjaboo oolmaa guyyaa irraan tanaatiif jennee qabannee dhufneeti jirra. Hanga xumuraatti nu faana turuudhaan yaada keessan gama koomentiitiin nuuf barreessuun YouTube chaanaalii keenya subscribe godhuudhaan miseensatoon viidiyoon keenya namoota hedduu bira akka goofamu like share godhuu hin dagatinaa isin jenna kallattumaan gara oduutti isin dabarsina. Odeessa jalqabaatiin waraanni bilisummaa Oromoo zoonii lixaa godina Qeellam Wallaggaa aanaa Haroo Sabbuutti humna waraana mootummaa irratti tarkaanfii fudhachuu beeksiseeti jira. Waboon zoonii lixaa godina Qeellam Wallaggaa aanaa Haroo Sabbuu ganda Saataanoo Diimaa bakka addaa Beellam Jaamutti sadaasa 3/2025 waraana mootummaa irratti tarkaanfii fudhachuudhaan battalatti torba irraa ajjeesuun 10 akka madoo dandamii hin qabneen adabee jiraachuu beeksiseeti jira. Tarkaanfii kanaan gama meeshaatiin akaamaa lama hidhannoo guutuu waliin irraa hiikuudhaan tantaa galii qabsoo mooraa bilisummaa Oromootiif oolchee jiraachuus ifoomseeti jira. Odeessa biraatiin mootummaan naannoo Somaalee hidhattoota bobbaasee Mooyyaalee hanga naanna'ee dhufe mi'eessoo gahutti uummata buqqisee lafa Oromoo gaafa qabatu mootummaan callifnaan dhimma magaalaa Dirree Dhawaa irratti sadarkaa ministeera muummee Abiyyi Ahmadiin dhiifama gaafadhu jechuu irra gaan jechuun kutaaleen hawaasa garaagaraa naannoo Oromiyaa dubbatanitti jiru. Naannoon Somaalee duraan magaalaadhuma Dirree Dhawaatu hin daangeessu kan jedhan shira wayyaaneetiin naannoon Somaalee magaalaa Dirree Dhawaa akka daangeessu taasifamu eeranii naannoon Somaalee carraa kana fayyadamee sadarkaa magaalaan Dirree Dhawaa kooti jechuu irra akka gees himanii jiru. Dhalattoonni naannoo Somaalee magaalaa Dirree Dhawaa jiraatan walakkaa uummata Oromoo achi jiraatu yoo hin taane kootaan qixxee Oromootiin kennamee fi dabaree kantiibaa ta'a jechuun dogoggora hamaa akka ta'es dubbatanii jiru. Dogoggora kana irra dhaabbatanii amma immoo keessa darbanii Dirree Dhawaan keenya ministeerri muummee dhiifama nu haa gaafatan jechuun gahaniiti jiru jechuun warri yaada kannan dubbataniiti jiru. Mootummaan naannoo Somaalee hidhattoota bobbaasee dhiheenyuma kana magaalaa Dirree Dhawaatti dubartii ulfaa dabalatee namoota nagaa fixuunis kan yaadatamudha. Qaamni gocha kana seera qabsiisee hanga ammaatti kan hin jirre yoo ta'u naannoon Somaalee waan bara wayyaanee gochaa ture itti fufuudhaan hidhattoota bobbaasee lafa Oromiyaa Mooyyaalee irraa hanga mi'eessoo saamaa jiraachuus warreen yaada kennan himaniiti jiru. Kuni hundi yeroo ta'u mootummaan Oromiyaa callisee kan jiran namoonni yaada kennan kuni marti gaafa ta'u mootummaan Oromiyaa hafuura dhokfate kan jiran yoo ta'u mootummaan federaalaa kan ministeera muummee Abiyyi Ahmadiin hoogganamus osoo uummanni hidhattoota mootummaan naannoo Somaalee bobbaasuun qe'ee isaatti dhumuu callisee ilaalaa turus dubbataniiti jiru. Babal'ifattoonni lafaa naannoo Somaalee kanaan onnatan magaalaa Dirree Dhawaa biyyi guutuun lafa Oromoo ta'uu beeku. Ministeerri muummee lafa Oromooti jennaan dhiifama gaafadhu kan jedhan yoo ta'u kun salphina guddaadha jedhaniiti jiru. Aangaa'onni biltsiginnaa Oromiyaa salphina kana ofumaan ofitti fidan uummanninis qe'ee isaa irratti akka salphatuu fi arrabsamus taasisan jechuun maddeen dubbataniiti jiru. Odeessa biraatiin hawaasni naannoo Oromiyaa kutaalee garaagaraa irraa tokkummaa dhabuun gartuulee siyaasaa Oromoo diinni gamaa fi gamasii uummata Oromoo irratti akka roorrisu taasisuu dubbatanii jiru. Kutaaleen hawaasaa yaada isaanii kennan sabni guddaan kun wal dhabdee fi wal diddaa gartuulee siyaasaa Oromootiin aarsaa guddaa kaffalaati jira jedhan. Sabni guddaan kun humna siyaasaa tokkoomee osoo qabaatee daangaan isaa hin sarbamu qe'een isaa manca'uu miti humni ol jeetu ilaalu hin turre jedhan jiru. Waan qe'ee Oromoo keessatti deemaa jiru ilaalanii humnoonni garaagaraa itti bobba'anii qe'ee Oromoo mancaasaa akka jiran kan eeran yoo ta'u aggaammiin saba kanatti aggaamamee jiru. Aggaammi naannoo daangaa qofa akka hin taanes himanii jiru. Gamaa gamasii duulli jiru akeeka uummata Oromoo cabsuu akka qabu namuu hubachuu qaba kan jedhan warri yaada kennan kunneen balaa kan ammaa kana caaluutu uummata kanatti as deemaa jira jedhaniiti jiru. Kan balaa as deemaa jiruuf balbala banaa jiru gartuuleen siyaasaa Oromoo ilaa fi elaameedhaan rakkoo isaanii furachuu dhabuu akka ta'es dubbataniiti jiru. Mootummaan nuti ilmaan abbaa gadaatii ofiin jedhu gartuulee siyaasaa Oromoo ofirraa qabuu caalaa ofitti qabee gaaddisa tokko jalatti waliin taa'ee mari'achuu akka qabu eeranii rakkoo isaatii fi gartuulee siyaasaa Oromoo biroo gidduu jiru furuudhaaf mootummaan itti gaafatamummaa guddaa fi gahee leencaa akka qabus himanii jiru. Aangoo ofii tikfachuudhaaf qofa hunda ofirraa faccisuun balaa guddaa mootummaa irrattis ta'e uummata irrattis fida jedhanii jiru. Kanaafis aggaammiin humnoonni garaagaraa gama kaabaa gamtaa tolfatanii gochaa jiran agarsiiftuu akka ta'e eeranii jiru. Gartuuleen siyaasaa Oromoo mootummaa mormanis
rakkoo mooraa siyaasaa Oromoo mudate furuudhaaf gahee gama isaanii kutannoodhaan akka bahuu qaban warreen yaada kennan dubbataniitti jiru. Gamtaan humnoota kaabaa waliin tolfachuu caalaa rakkoo mooraa siyaasaa Oromoo keessa jiru furuutu uummata Oromootiif furmaata waaraa fidaas jedhaniitti jiru. Humnoonni kaabaa bilisummaan uummata Oromootiif fiduudhaaf deeman hin jiru kan jedhan warri yaada kennan kunneen akeeka qabsoo warra kanaa waggoota 150 sirna moofaa duriitii fi waggaa 27 sirna olaantummaa adda bilisummaa uummata Tigraay argineetii jirra jedhan. Humnoonni kaabaa akeeka qe'ee Oromoo irratti olaantummaa gonfatanii qabeenya Oromoo saamaa uummata Oromoo cunqursuu qabatanii akka socho'anis namuu waan beeku akka ta'e dubbataniitti jiru. Odeessa biraatiin hidhattoonni duraanii kumni 20 kurmaana tokko keessatti hawaasatti makamuu koomishiniin haaromsa biyyaalessaa ibse. Koomishiniin haaromsa biyyaalessaa Itoophiyaa kurmaana jalqabaa barbaajataa 2018tti hidhattoonni duraanii 20 ol gara hawaasa Tigraay fi Amaaraatti deebi'uu isaanii beeksise. Koomishinarri koomishinii haaromsa biyyaalessaa Tamasgeen Xilaahun gama raawwii hojii hawaasaatti gaggeeffamee lakkoofsa kana kan ibsan yoo ta'u, bu'aan argame sagantaa biyyoolessaa hidhattoota duraanii hidhannoo hiikkachiisuu fi deebisanii ijaaruu keessatti guddina agarsiisa jedhan. Namoota deebi'an kana hunda hordofuudhaaf qorannoon bu'uuraa gaggeeffamuun tarkaanfii itti aanuuf barbaachisaadhaas jetti jira. Kunis sadaasa bara darbeerraa jalqabee hidhattoonni duraanii nagaan deebi'an 80,000 ol deebi'uu isaanii hordofee akka ta'e ibsi koomishinarichaa ni mul'isa. Qooda fudhattoonni hundi akka tumsan dhaamuudhaan ijaarama itti fufiinsa qabu uumuun naannolee fi hawaasa irratti tattaaffii waloo akka barbaadus dubbatanii jiru. Bu'aawwan kun jiraatanis qormaanni isaan mudachuus kan beeksan qondaaltonni akka gabaasanitti rakkoon to'annoo koomishinii haaromsa biyyaalessaatiin alatee lakkoofsa waliigalaa hidhattoota duraanii leenjii deebisanii dhaabuu argachuu danda'an daangeessuu himanii jiru. Haa ta'u malee bu'aan kurmaanaan argamu bu'aa cimaa haalawwan walxaxaa kana keessatti argame jechuudhaan ibsan. Marsaa milkaa'aa kana kan mijeesse waan koomishinarichi deeggarsi baajataa addaa mootummaa federaalaa irraa argateef jechuudhaan kan hubachiise yoo ta'u, haa ta'u malee sagantaan hiikkachiisuu fi deebisanii ijaaruun qabeenya guddaa fi qindoomina cimaa akka barbaadu cimsee kan ibse yoo ta'u, koomishiniin haaromsa biyyaalessaa marsaa itti aanu keessatti qabeenya sochoosuu fi hirmaannaa hawaasaa irratti cimsee xiyyeeffachuu akka qabus eeree jira. Gamaagamni kun hoggansa koomishinii haaromsa biyyaalessaa sadarkaa olaanaa fi bakka bu'oota waajjiraalee damee naannoo Amaaraatii fi Tigraay kan hirmaachise yoo ta'u, ji'oota dhufan keessatti hordoffii cimsuu, deebisanii ijaaruu, deeggaruu fi tattaaffii ijaarsa dandeettii irratti kan xiyyeeffatan ta'us ibseeti jira. Odeessa biraatiin pirezidaantiin Taanzaaniyaa Saamiyaa Suluuhuun mormii isaan mudate gadi qabuudhaan masaraa mootummaa keessatti kaleessa sirna kakuu galuu raawwatanii kan jiran yoo ta'u, paartiileen mormituu biyyattii ammaas namoonni hedduun ajjeefamuu akeekkachiisaati jiru. Koomishiniin filannoo Taanzaaniyaa taayitaarra kan jiran Saamiyaan sagalee dhibbantaa 98 argataniiti jiru jechuudhaan ibse. Haasawa isaaniitiin pirezidaantii Suluuhuun tokkummaa fi waloomaan lammiileen biyyattii waliin akka dhaabbatan gaafatan. Namoota hiriira mormii irratti hirmaatan ilaalchiseetis warreen kun Taanzaaniyaadhaan alaa warra dhufe jechuun balaaleffataniiti jiru. Dhaabbileen nageenyaa Taanzaaniyaa taateewwan mudatan marani qoratu. Haalli nagaatis bakka isaa duraaniitti ni deebi'a jechuudhaan aangaa'otaa fi dippiloomaatota biyyootanii sirna kakuu raawwachuu magaalaa Dodomaatti gaggeeffameen. Sirni kakuu seenuu pirezidaantii Saamiyaa akka duraanii utuu hin taane uummanni utuu irratti hin hirmaanne dhoksaatti masaraa mootummaatti gaggeeffames jedhamee jira. Erga mormiin biyyattii keessatti jalqabees qunnamtiin intarneetii cufaa yoo ta'u, hanga kaleessa waaree boodaattis ragaa mirkanaa'aa biyyattii keessaa argachuun rakkisaadha jechuun ajaansi Firaansi Pirees gabaaseeti jira. Paartiin mormituun Taanzaaniyaa keessa socho'u Chaademaa mormii wayita filannoo biyyaalessaa biyyattii gaggeeffamu kana namoonni 800 ol du'aniiti jiru jechuun kan ibse yoo ta'u, ajjeechaawwan kana garuu qaama walabaarraa mirkaneessuun hin danda'amne. Pirezidaantii Saamiyaa Suluuhuun Hassan Du'uu pirezidaantii Taanzaaniyaa duraanii Joon Magufulii hordofee bara 2020 taayitaatti kan bahan.